manni maree bulchiinsa sablammii oromoo yaa'i dileessa mata duree adda addaa irratti guyyaa baruurraa jalqabee ni adeemsisa. Afayyaa'i mana maree bulchiinsa sablammii oromoo kabajamtuu aadde Aliimaa Imaam ibsa kennanis akka ta'anutti dhiyaata. Ganna lamaan yeroo adeemsinu yaa'iin keenya godina hanga gandaadha. Parsantii 92 irra kan jiru ganna lamaan adoolessaa fi hagaya karoora bara 2016 hojjechuu dandeenya kan jedhu irratti hojiiwwan guddaan hojjetamanii jiran. Kana keessattis booru yaa'iin ni gaggeeffama. Yaa'ii caffee keenya irratti tokko ajandaan keenya qaboo yaa'ii 20ffaa isa yeroo darbee mirkaneessuudha. Inni lammaffaan nageenya keessoo keenya akkamitti waaraa goonee itti fufuu dandeenya kan jedhuudha. Inni lammaffaa barnoota irratti, sadaffaa irratti bajeta bara 2016 mirkaneessuudha. Inni afuraffaa muudama kennuudha. Kana keessatti akka waliigalaatti nageenya waaraa godina keenya eegsisnee deemuu qabna yeroo jennu, akka waliigalaatti keessaahis alaahis nageenya keessoo keenyaa booressuudhaaf qaamonni fedhii qaban jiranii isan san sirriitti uummanni keenya, maanguddoon keenya, abbootiin gadaan keenya, qaamonni yaa'ii irratti dhufan, miseensi mana maree keenya sirriitti gadi bu'anii ofiif fakkeenya ta'anii nageenya isaanii waaraa haa godhuudhaaf gahee hunda keenya akka ta'e sirriitti akka qabatamuu qabu akka ajandaa tokkotti qabannee mari'achuudhaaf tokko isa. Lammaffaa barnoota irratti barnoonni rakkoowwan walxaxaa baay'ee keessa kan jiru. Isa sanaaf immoo uummanni keenya, caffeen keenya sirriitti irratti mari'atee gahee isaa kallattii kaa'uu akka qabuu fi kallattii kaa'ee immoo sirriitti to'achuu fi hordofuudhaan rakkoo barnoonni keessa jiru keessa akka bahuu qabu caffeen keenya kallattii ni kaa'a jenneeti kan eegnu. Inni sadaffaadha. Bajata bara 2016 irratti bajanni manni maree keenya mirkaneessu kaayyoo karoorfameef akka oolu bajata keenya hojii uummata keenya kan bulchiinsa gaarii kan misooma gaaffiin uummata keenya baay'eedha. Isa dursamuu qabu dursinee sirriitti bajata hojii irra oolchuu akka qabnuu fi bajatni akka hin qisaasofne gahee keenya akka ba'achuu qabnu. Nuyis bajata mirkaneessuu qofa miti. Bajanni mirkanaa'e maalirra oolaa kan jedhu manni maree sadarkaan jiru to'annoof hordoffii godhe yeroo yeroodhaan bajata ramadame hojii yaaddameef ooleera. Hojiin hojjetame maali? Bajanni ramadame maali kan jedhu sirriitti sakatta'e bara 2016 kana keessatti hojiiwwan ijoon uummata keenya gaaffiin ijoon uummata keenya maali isa jedhu irratti sirriitti xiyyeeffatame qaamni raawwachiistuudha. Bajata isaatii haala karoora qabateen hojiirra oolchu nuyis ergama guddaa qabna. Inni afuraffaan muudama kennuudha. Akkuma waliigalaatti naannoo keenya irratti yeroo ammaa kana gaggeessaa deebisanii ijaaruun hojjetamaati kan jiru. Godinaallee jiran keessa godinni keenya nageenya tasgabbaa'aa fi waaraa qabaatee rakkoon yeroo darbe finxaaleeyyiin karaa aanaa Jillee Xumuggaatiinii fi karaa Arxummaatiin nutti geessisaa tureen alatti hammuma fedhe ta'uu qaamni callisaa keenya nageenya waaraa isaa eegsisuudhaaf otoo dadhabee nuuf fedhe hin jedhin halkanii guyyaa nageenya keessoo keenya eegsisuudhaan gaggeessaanis hamma gadii jiru sirriitti nageenya irratti hojjechuudhaan godinaalee kaanirra godinni tasgabbaa'aa fi nageenya isaa eegsisatee as gahee godina keenya kana keessatti akka waliigalaatti gaggeessaa deebisanii ijaaruu irratti hojiiwwan hojjetaman keessatti nuyis akka waliigalaatti paartiin keenya gaggeessaa deebisee ijaareera. Kana keessatti gaggeessaan deebisamee ijaarame hundi parsantii 100 gaariidha jechuu hin dandeenyu. Isa ijaarame mana maree irratti dhiyeessuudhaan mirkaneessine. Manni mareetis kana booda gaggeessaan hundi ergama mataasaa qaba. Ergama kenname saniin hammam ergama isaa bahateera kan jedhu sirriitti to'achuu fi hordofuudhaan nuyis akka mana mareetti gaggeessaa irratti to'annoof hordoffii goone ergama paartiin keenya kenneef, ergama mootummaan kenneef haala kamiin ergama isaanii bahachuu jiran kan jedhu muudama eega kenneen boona to'annoo fi hordoffii goone nuyis gahee keenya akka bahachuu qabnuu fi uummata keenya yeroo hunda wanni ka'umsa godhachuu qabnu gaggeessaan hundi uummata gadi bu'ee dhaggeeffate waan uummata dhaggeeffate san immoo
yaadannoo isaa qabatee yaadannoo qabatee kaahu otoo hin taane uummanni kun maal kan irraa barbaadu? Amala maal qaba? Aadaa maal qaba? Kan jedhu san sirriitti ilaalle gaggeessummaan ka'umsi keenya uummata dhaggeeffanne uummata dhaggeeffanne immoo gaaffii isaatii kan dursamuu qabu kan yeroo fudhatu adda baasne sirriitti deebisu waan ta'eef nuhis deebisanii ijaaruu keessatti gahee qabna turre. Isa sanis gara fuula duraa immoo isa hafe hojiidhaan gaggeessaan kan ilaallamu kan qoramu hojiidhaan gartummaa uummataa qabaa gaggeessaan keenya maali kan hojjetu nageenya tasgabbaa fuudhuurratti uummata dhaggeeffachuu irratti isa dhaggeeffate immoo gara waajjiratti fidee haala kamiin rakkoo uummata keenyaa hiikuu qaba. Tokkummaa uummata keenyaa haala kamiin eegsisee deemuu qaba kan jedhu gahee itti kennameen to'annoof hordoffii goone gaggeessaa akka haaraatti deebi'ee ijaarame kana nuyis karaa keenyaan akka mana mareetti gara fuula duraa tokko ijaarameera jennee kan cal jennu otoo hin taane to'annoof hordoffii goonu keessatti hordoffii keenya qaama laallatuuf dhiyeessinee waliin tokkummaadhaan hojjechaa akka deemuu qabnu kan ibsuudhaa fi akkuma.